Dhaamsaan isinii qaba akka Nasraa Gursumiti jechuudha. Wallaahi isiniif jecha TikTokii guddaan dhiisee jechuudha. Du'iitii isin gootan, balaa isin dubbattan, balaa qalaa jibbansaaf hin dhiise. Kabajaa jaalatamaaf kabajamaa Ustaaz Ibsaatiif jechuudha. Ustaaz Ibsaa lubbuu koo caalaan jaalladha. Namni narra jaalatu hin jiru haadha abbaa isaa malee. Haadha abbaa isaatii gaditti namni haga kiyya Ustaaz Ibsaa jaalatu hin jiruusi hin dhufuusi jechuudha. Kanaaf du'eetiin baya malee hin dhiisu ani. Siluma Ustaaz Ibsaan sin fuudhu naan jenne jibbuus hin danda'u, if keessaa is baasuu hin danda'u. Onnee kiyya keessatti hin maxxanfadha, gidaara kiyya irratti hin maxxanfadha. Hangaa lubbuun addunyaa kana jiruun jaaladha, akkasi beekuu qabdan. Commentii barreessitanii waan feetan dubbattanii na jibbisiisuu hin dandeessan, na aarsuu hin dandeessan, biyya keessa na galchuu hin dandeessan. Nin jaaladha. Arras boruus Ustaaz Ibsaa, I love you so much. Irra deemaa jiru caffee kiyya, wallahi haguma rabbiitiin hime, fakkeenya itti godhu isii malee as gubbaan jiru hawaasni ni beekaa, tanumaaf malee irra deemaa jiru. Anas raan hin jaaladha akka nama tokkotti nan lanxuine, wallahi natti illee hin kufanne. Duuba eenyutti fakkeenya godhoo isii taate malee namni akkasii as gubbaan jiru eenyume hawaasni beeku akkasii eenyu garte. Anamma wallahi isitti hin kijibu, ma eenyu jettanii, maakii ganda ijoollee Usmaayyoo Muusaa ganda si galte nin beeka, wallahi laazim nin beeka ganda. Laa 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 laa, hin ta'in, hin ta'in, hin ta'in. Hime dhugumatti akkasi mooni soba caffee keenya, wallahi dhugaan akkasi. Baadiyyaan tun abbu torba baadiyyaa. Ana amma caffee keenya warra magaalaa ta'e oltu sirraa mul'atti, si galtee, waan qabnu sanuma qabna, si galte. Fakkeessuu asፈልግም, fakkeessuun hin barbaachisu. Afaan saddeet sagal bartee warra magaalaan taatu yoo sammuun teesse magaalaa baatte, uffanni warra magaalaa sin godhu. Feetu qofa uffadhu, feetu maarra bikkiin hin deemi, feetu xiqqisha maarratti hin deemu. Warra magaalaati, wallahi magaalaa miti. Yoo magaalaa taatellee magaaluma gartee gisee asii shunkurtaarra kaan achii shunkurtaa shuuf gootu keessa malee. Ani magaalaa akkasii magaalaatti hin beeku. Wallahi wallahi. Magaalaan ammaa magaalaa akka Gursumii fi magaalaan akka Mixirqishootii fi magaalaan maarree tuni magaalaa keessatti shunkurtaa asiirra keesse magaalaa gamasiiti urgaa ishii dhagahamu. Najjinaam nannaab. Haadamuu magaalaa sun magaalaa miti. Sun magaalaa miti, bakkuma soo guddaa fi barbara irraa bitatani. Akkasitti bakka akkasiitti fa'aa dhuftanii magaalaan jina. Sun magaalaa miti. Magaalaa jechuun Finfinnee, Adaamaa, Dirdaa akkasi. Biyya bira beeka egaa amma tuma magaalaa miti. Waan magaalaa biraa hin qabneef malee. Rakkannee tuma magaalaa innaan malee biyya biratti magaalaan jedhamtu. Ee ciroo haramaallee numaan jettu. Digaltee maaliif akkasii guddoo naannawaa sana waan hin jirreef adaree akkas. Anama warra awwadaa faan dhufee warra magaalaati waan hin fudhadha. Maaliif walitti dhaabbata warri awwadaa sun ifin goggodhan, yaa salaam. Ana magaalaman dinqisiifadhu maga ijoollee awwadaa. Ijoollee haramaati. Wallahi laazim. Akka malee hin dinqisiifadha ijoollee awwadaa. Feetu waan feetu yaaba jalatti adaree duranni hawwanii. Iftaanii deema, wanni isaan nyaatan biddeena, wanni isaan nyaatan jireenyi isaanii jireenya baadiyyaa fi magaalaa wal keessaati yaa. Ifin goggodhan, likkii isaanii dhaabbatan, ibaadaa isaanii godhan, hijaaba isaanii kaayyatan, haasa'in isaanii qulqulluu, afaan Oromoo asli akka keenyatti keessan fidan, afaan Amaaraa, Somaalee, jinnii insii keessan fidan. Wallahi warri awwadaa fi haramaan maashaallah tabaarakallah hin fakkeessan, fakkeessan hin jiraatan. Wallahi anta sana jedhan akka malee onnee kana keessa jiran. Keessa naqan magaaluma keessa dhaabbatan aboo jeetuma yaama jiraan kun. Kana jireenya jechuun, jireenya jechuun dhugaa kee bartee jireenya kan kee jiraachuudha. Qo'aan gaafa yaa mana keessa jiraadhe ani barraa ajaa'ibsiisa. Dhalaa Dubaay ilaale, fakkeenyaaf, fakkeenya dhalaa Dubaay sii godha. Dhalaan Dubaay mana namaa daleetti jireenya hin dabarreef, isiinuu hojjetu mana madaame, jireenya isiin jiraatu jireenya akka warra gartee xayyaara samiirra ofuuti. Sun maal ni beektaa? Irrina sii agarsiisa. Irrina sii agarsiisa, maaliifuu iftaateen hin jiraan. Turii dhiqachuuf uffata jijjiirrachuu miti. Kana mormaan jiru abbaan fedhe dhuga uffata jijjiirratee boorsaa isaa jijjiirratee shaxichuu ni danda'a. Anamma uffata Wallaa uffata waggaa 8 suudii ta'ee biteen qaban. Garuu immoo yeroo itti uffadhu hin qabu. Kisi hunduma namaa hin dalaga. Si galtee carraa yoo si goote uffatte rakkoo hin qabu. Garuu yeroo tantee guutuu akka warra Dubaay sanitti akka jaartii pirezidaantitti uffattee deemuu sanii uffata waan qabdu guutuchirra ganneexee bittee sun jireenya namaa jiraachuu jirta moo jireenya kee jiraachuu jirta bareeddu. Dhuguma siimu jira. Jireenya kan kee jiraanne barate. Jireenya kan jiraachaa hin jirtu. Nama fakkaachaa jirta. Maaliif nama fakkaatta? Maaliif nama fakkaachuun si barbaachise? Kaameraan sirra dhaabbata. If eeggannoo godhi. Duratti humaatee miti. Duratti sumaa fi rabbii keetiif isa qofaa quba qaba. Amma addunyaa guutuu quba si qaba. Yoo akka biraa dhabdite addunyaa guutuu kana ofirraa hambisi. Yoo akka biraa dhabdite addunyaa guutuu sana ofirraa hambisi adaraa rabbi. Adaraa rabbi. Addunyaa guutuun akkas hin garre. Maaliif ni dhalta borgaa nama gisa dhalte viidiyoon tun amma akkuma gartee Alii Sufiyaan tana yaa boo Alii Sufiyaan illee maqaa kaasuun fedhu wallaahi laasi ni rifadha gisa maqaa kaase amma suuraan isaa amatarraa haaromti laal amatarraa nama akka anfatee qaqqaba inni waan sheeka ta'e malee fakkeenyaaf hawaasa amma dura dogoggora hojjetu san gizee gizee viidiyoon isaanii haarawatti ol deebiti haarawatti akkas ilmaan keetiitu arka warra keessanii arka adeera keetii arka yaa obboleettii mee keessan dachii tana gadi lakkiftu eessa dhayxa mee eessa dhayxa bakka dhayxutu hin jirre dachiin tun sin liqimsitu samiin ol sin fuutu qilleensarraan facaatu akkam taatame rakko si galtee dhiira jechuun ati dhiira amantee qaama keetti agarsiifte jechuun xiyyaa tokkotti kan ta'e naan dheechuudha ilaal si galtee zamana ammaa keessatti if eeggannoo akka malee akka nama boombiirra dhaabbatetti if eeggannoo godhe akka nama boombiirra dhaabbatee gartee akkasitti if eeggannoo godhe hin amanin bara namni gariin faa wallaalaa ta'e deemaa bara humaan beene waraabuun beene faa ta'e deemaa hin amanin zamana ammaa hundi kaameera harkaa qaba ilmi namaa wallaahi rabbiin siif araarama ilmi namaa siif hin araaramu ilmi namaa siif hin araaramu rabbiin siif araarama rabbiin keenya gaariidha arjaadha si galtee rabbiin keenya wallaahi waan isaan malte qaba dhiifamaa si godhuu danda'a rabbiin keenya waan hundarraa si deebuu danda'a garuu ilmi namaa dhiifama siin godhu osoo ati ilaala akkanatti amata 77 isa gabbartee akkana isaa sujuudde ilmi namaa ilmaa si miidhamu ilmi namaa si araarama hin beeku dilii ta'e siin dhiisu rabbiin dilii ta'e sii dhiisa ilma namaa kana dhokadhu ilma namaa hudduu wanti ittiin garsiisin harma kee ittiin garsiisin wallaahi laazim bishaan owwaa takka ofirra buuse sagaleen akkamitti hin jiran jirti ni jirti maammadoon tokko tokko faa nama dheengaddaa takka wallaahi manatti gaafa mana jiru sanii wallaahi kana barcaa taa'u jirra nama baay'eedha nama baay'eedha dhufee duuba isin jiraan qalama godhe viidiyoo wallaahi namichi san hin beeku maqaa san layyadadhu Homa akkanaaf godhuun arke wallaahi wabillaahi karima kun akkana akkana akka sawaa akka saa ilmanii meeshaa akkana dura godhe wallaahi muuxi isa godheetuma wallaahi laazim ana ana huullee baalagee nan seena huullee tana naa isiniin jee wallaahi baalageen seena huullee nama rabbii fi namarra illee qaanfatu kofleen taphadha malee wallaahi nama ballaquun fadhu sila akkasitti amma suuraa sana irraa kaase isa addunyaa kanarratti ajeese moo na ajeesine wallaahi ajeese isa muut godheetumaan isa muut godhee sagalee tiyya muut godheetumaan nam tokko garsiise nam lama garsiise geelottan kiyya nam lama garsiise laalaa jee dura qabe suuraa irraa kaase suuraa irraa kaase viidiyoo irraa waraabinaan jaan laan jeen dhorke wallaahi nin dhorke nin dhorke wallaahi laazim maaliifuu dilii isaan babal'isu awwal marraa gurbaan sana dhufe awwal marraa si galte sila akkasitti addunyaa irratti isa ajeesuu naman fedhaa beeku silaalumaan ajeese garuu waan ilma namaa tokko ajeese boru rabbi na ajeesa ta boruu sodaadhu tarraatii miti atillee yoo viidiyoo namaa si bira jiraatte rabbuma kee sodaadhu dhiisi maalumaa siin gahe akkasitti nama san dhiisee bira kutee yeroo kiyya amantu samanuu baattu san akkasitti bira kute. Si galte maaliif gaarii miti wanni akkasii namarrallee waraabuun si ajeesiti. Ati gallakkisuun si ajeesiti. Anuu rabbi naa qajeeltu jallina bara qajeeltu hin jennee beekee ilmi namaa qajeelaa hin jiru. Ana ana siif gursum. Ani qajeeltu jechaa hin jiru beeka kanarraan daawwaa godhutti hin jiru beeka daawwallee osoo hin godhee narraa bareeddeni. Wallaa narraa bareeddi silaa rabbi naa godhe. Ani qajeeltuudha sin jechaa hin jiru obboleetiyya. An jallina kiyyaatti sirrina kiyyeemaan deemu jira. Ani beeytuudha hayyuu siin jechaa hin jiru. Namni ganee samiira akkam sitti ibsata. Waanuma na jibbuuf qofa dubbiitti jettee hadhooyti. Ee maskina wallahi akkas jechaa hin jiru. Sadarkaa nama fi laatu miti an. Anama sadarkaa fi laatu miti. An qajeeltuu akka kiyya qajeelaa jechaa hin jiru. Wallahi ilmi namaa kun ajaa'iba. Ilmi namaa kun ajaa'iba bro wallahi. Akkuma itti si cabsuu barbaada. Addee tiyya na cabsuu hin dandeessu an. An nama si bira kuftee fagaate. An nama arrabni namallee na aarsuu miti. Si galtee? Na aarsu. An jechi namaa na aarsu. An biyyattis jimaan dalagaa ture. Si galtee? An nama taacaa keessa dalagaa ture. Naashin naashin. Wiji caaturaaf jedhee naashin ibdaale shichaa akkasitti fuula nu hattu faa baadha dalagan nuti si galtee? Wallaahi dubbii irraa fideen kanaa hojii beekaa. Yaani nama arrabni biyyattuu arraba namaa kan irraa hajaa hin qabne. Beektamee dhalaa jimaa dalayitu. Asuma waltumaatu dhukkoo irraa kaasaa deeman. Walis numa tuman booda deemanii wajji nyaatan warra jimaadha. Si galtee ka jimaa naa baase joo si arrabsaan naa baase ja'a. Yoo yaa'ii goote biyya guutuu hojii yaa'ii goota. Akkasi miidiyaan tiiktookii fi warri jimaa sun caaxxaraan jimaa akka tokko jechuudha. Akkasi faame jechuu kiyya. Ayi ani intala sharafa qabdu intala kabajaa qabdu intala filannoo mataa ifii qabdu jeetiin gorsaa ture. Ammas dhufee sin jaaladhaa naan jedha. Mee eessa abbaa kiyyaatiin seenaan jee. Eessan seena? Mee eessan seena? Yoon gorse gorsa kiyya fudhattan yoon isitti hime hin fudhattan. Ani intala intala rabbii sodaadhaadha. Ani intala namaati isin jaaladha goggooyduu naan hin jiinaadha. Miskiina karaa yaa'u. Naan hin jiinaa jireenya keessan hunda dadhabdanii. Hayi akkanuma akka deemu sin jaaladha naan jaa koy. Sin dinqisiifadha jaadha sin jaaladha naan hin jiinaa. An nama miidiyaa irraan fuudhanii miti. Wallahi nama miidiyaa irraan fuudhanii miti. If danda'a koottaadha. An hulaa ta'e isin mana keessan kan isin karaa dhiiftan isinii hulaatti naquu hin danda'u. Maskootatti isinii naquu hin danda'u. Bulukeeta bituu hin danda'u. Wayi maalummaan akkanaa? Musaafira. Musaafirri dhufee sin jaalladha naan jea. Ififuu biyya namaa keessa. Musaafira yaatu.